Nubia orma Mukachita na morma Akamin obseturai Wakayo mudafura harkafuni akkam jirtu kun kan daawat ajirtan torbanit altoko kan isinif yaatu qopi ken kan jireny biya baqaf baqata ratundai qopi fana baqatati bu urasaf kan namon hangitok sababata anif oromia media network har ummani oromo miliona tilakaman qabeny ofita sifataniru مرسa سدتيف وكامس إرت أجمم دجرس أمته ساتين دندمته أمته سا أدفنو لغا إبوت إبو باسا هواس ساتيف إيج أفاني في غرتهون تجاجلا أرميا ميديانيتوك هر وقعتو كبوت بك أبينو فيجر أونين أوفيس جرت اسنس ميديا قبينيا كيسان تايكن هندي فمسا وقاتو كفا بيف هوان نووجن اكا كبجتانيف واميشاسني غونا اروميا ميديا نيتوركين دگرتاني كنين هران جيسان غلطي فاچا بوريس دگرسي كيسان اكا اتفوف عبدچا هندي فم اروميا ميديا نيتورك وقاتو كفارتي اكا قامان را هرماتانيف يو اسن هفيرو غمچو قدانو تيد اغاما بتوت ساتور بركم الله معفكم عشان دان دين هندنو غرامي نسوت هاجس تيسون اسدي اندستريال بلوبر نورث ايست مينيابوليس مينيسوتا شانتامي شان ابور ابور اسدي ماري فتا بيتوتي ستوربا سالاما ولا كارا جلقمني هندي فم ميديا كينيا ولين كبجننا بروت اتانني ولين وجچو وادا كينيا ارومسنا امس ردي بغغمدن بغغمدن اوروميا ميديا نيتفور فنفندتي سرى مراني تشودا هاركاكي أصونا رامورين جرى وقاف قوت فريو إيه غسي 2002 كيسا يرونا نول أسي 2001 جال كبعيسا يرو جي أمسي موتما كيسا فري توقو يرو سان كيسا أول أفي آذا 2002 أتشو فنفن نما توري جيتو فنفن نما توري أتشرا إيه غسي زوائز كيسنا ديسان جيتو حقا سنة باتة ما ديمتا حركة سرطة دوية كانت حركة هنو جن ايه باتة ما ديمتا مالك آما كان كيتي عرقتي جيتشون واني قوتو جيو عرقتي عبورة عجاوس نامن مو عرقتي جيتشون سبكيتا اللي سنجيبو امتك عرقارا نامن الاغام مو عرقتي جيتشون سبالفا نياتا سبرت نياتو عرقتي جيتشون نيت اما سرقايا كان عقل حاجه ساعتين في تم رومو مورد تجيچوني ارتيه لا لا تاين ستا ارتيه نام دي وات اغم هو دي وات تجيچوني مرافطا باي نا مرافطا ني ارتيچوني مون دي دونا كنن في نغافت دي نا غداني اوف دي دي بني نغافت ني جارو لي مچا تو ما سين دي باني لي دي بني نغافت اصلا ما باي كنغل كون سالبا متي اوتو منيا لا تسيجي سني تر كان في فودچون دندا امو اوتو يوكين يرودان كوتون دندا امو bifa torchari motumman sun namarang gau kesa satokko rechud isatokko amma malifi nama misen sadabrisuma oromota e yokar bitejechuni way oromoti shakame hidame mita dura irangau barbada male akami ta dura mita isarage sana qarqaram tin barbada wanni godun danda male isan godu barbada male hankina nyaataatiin hankina argite fayyaatiin miidhama kanaan ufumaan akka keessaa baat ufumaan keessaa baati ka argite jechuun osoo namni harkatti geeffate yookaan argite hin ajjeefne ufumaan bakkuma ciisutti akka keessaa baatu godhuudhaaf jechuudha kuni tooftaa akkasiidha akkaataatti oromoo dhabamsiisan mataasaa dadhabsiisanii argite mana hidhaasan keessattillee moraalii qabaatee ولي ساتو ارغتي جچو وا ول برسيسه ول گودسي اچ کي ست منو يدا بكو چي سنه کي ست ون نونگون بيلن درارامي ومنيا تو قف اكيا گودوفي گچ اكا سيرت دلگان جچو ايگسي گنو ديلتني ونيتنا ديلتني زوايتي
zuwaayetti yoo na deebisan jaallan waliin turre keessa nu nama dhibba tokkoof tokko nu hambisan. Nama dhibba tokkoof tokko kana qondaalota waraanaatii fi warra argitee leenjitoota adda addaa kana hambisanii jechuudha. Amma sana nam tokko nu biraa du'e Abduu nama jedhamu ture nama ijoollee wallooti in du'ee gatii nu hin namni hafne nama dhibba tokkoo kuni haalli kuni nuyin mana hidhaa kana keessa hagayoomii teena. Mootummaan kuni mana murtii nu dhiyeessee mana murtiitiif yoo badii qabaanne nutti muru yookaan immoo asitti ol nu kaayee waggaa dheeraa mana hidhaa kana keessatti argitee jechuun nutti taphatuu hin qabu. Kanaafuu mirga keenya falmatuu qabna. Sila duunee argitee uummata Oromoo fixuu sagantaa baafatanii argitee beelaan dararaa gara garaatiin argitee jechuun namni gabbayyee akka qilleensan fudhanne rakkoo gara garaa nurraan gahaa waan jiraniif mirga keenya falmatuu qabna waan jiru tokko wal mari'annee murtiirra geenye. Murtii gaafarra geenyu jimaata guyyaa gara ganamaa nyaata dhaabne jechuudha. Nyaata dhaabnee amma guyyaa jaha nyaata akka nyaanne wal uggurre jechuudha. Amma nama aga afurii yoo nu hin waataanillee akka namatti nu himan ofirraa hambifnee boonsaa guuttataati jaala tokko kan Nairobiitti wareegametu jira. Isa sanallee argite jechuun walumaan rakkoo keenya akka argite jechuun karaa Oromoottillee yoo nu duuba haftanii argite wannillee nu qootan jennee isaan sana duuba hanbifnee haala nyaata dhaabuutiin mootummaa kanarratti dhiibbaa goonee furmaata tokko barbaanna akka jedhu nutti fudhannee amma gaafa saatardee oollee, saandee oollee, maandee oollee gaafa maandee kana nu nama jahaa achi keessaa nu baasanii ruumii biraatti nu naqan warri nama kakaasee ijoollee kan akka nyaatan nyaanne godhe isaan ka jedhuun fuudhanii ruumii biraa nu keessan jechuudha. Amma ijoolleen guyyaa gaafa mandee kana lallaafatanii guuranii hospitaala geessan. Ijoolleen yoo isaan hospitaala geessanii hospitaalatti wanni itti kaayanis ofirraa buqqisi. Gulukoos ofirraa buqqisi. Amma haala kanaan dadhabanii ijoolleellee guuranii achitti nutti fidan. Nuuf fidanii maal naan jedhani situu argitee jechuun akka isaan dhumaniif waan kana hunda qindeesse ijoollee kanallee nyaata akka nyaatan gorsi asillee nyaata nyaatu rakkoo keessan furmaata ishinii goonaa naan jedhan dhagaa jedheen isin uummata Oromoo fixuu yoo isin gammachiise tokkoffaa nuyin isinii poolisaa kan asitti argitee jechuun akka saree balbala kana dhaabatu miti. Waraana adda waraanaatti wal waraannee ajjeefnee harka isaanii argitee jechuun seenne. Asitti immoo isiniin argitee jechuun sareen kun bulaa kana dhaabbattanii nyaata nu dhoorkitanii tapha nu dhoorkitanii jiruu biraa nutti hadheessitan kana akkanatti fudhatuurra nulleen dhumnee uummanni Oromoo argitee jechuun waa'ee keenya akka dubbatu barbaanne. Gama kaaniin kaleessa bakka turretti osoo bishaan Oromiyaa keessa lagni meeqa yaa'u siisiidhaan nuu kennaa turtan. Nama tokko nama 80 jirkaanii 25 kennuu turtan. Osoo midhaan tireelaraan fe'amee Tigraayitti asirraa Oromiyaarraa deemu rakkoo hin qabneen daabboo giraama 5 giraama 6 kan hin caalle nama keenya nyaachisuudhaan akka dhumu gootan. Kana nuti nama coraa qabu nutti dhagaamaa saba keenya miidhaa jirtu, nunu miidhaa jirtu, haala kanaan jiraachuu hin barbaannu nullee dhumnee akka gammaddan seenaa jenne. Amma nuti kaayoo kanaa hin qabnu nuyin mootummaan argitee mirga wanni keessan faayilii keessan laalaa jira. Federaala Oromiyaatu harkaa qaba. Oromiyaatti barreeffachuu hin dandeessani. Sanaan dura bakka hedduu barreeffadhaan hin jiran. Bakka hedduutti illee barreessinee maayii deebi'anii aanaa zuwaayii duudaatti barreeffadhaan hin jedhanii achuma zuwaayiima jechuudha. Ka jedhan Oromiyaa miti federaalaa harkaa qaba jedhu. Yeroo fedhan as deebi'anii Oromiyaa caffee Oromiyaatti harkaa qaba jedhu. As deebi'anii ammallee
duwai du jatti barre fadan nje amma ma yiwan je dem tantu ko wallo itinam ma kasinafe orwa barre sa jetten wanni federalati barre sa jetten amma mo duwai du jatti niti warra quran gure gara kana argite in quran gurgura isanitti barre sa kenna gara kana erga jettu ko fatu sinabede amma sanin boda inni kenna akalalamu nyata nyata ndi ani namanutti fidani amma kumcinin wanni warra wanni rawarra mali chafe oro miarra ni hiufe warra chafe oro miarra dufe amma nugal me sani rakon ke tani lalama duga qabdani murtin to kotini kenama nundiani ayenne nyata hinyanne gafa torbappa ganama nyata nyanne achira bakmuduran jirutti ndevisani amma sani mboda wanninu tifidani nama lama chape oromia ke sa nama to kotti gafa tama milisha oromia nam to kumot gafa tama seirati isal lamanu tifidani amma yeroon kun yeroo mootummaan Itoophiyaa liberal demokiraasii irra gara abiyootaawii demokiraasiitti of jijjiiru yeroo Junaydiin aangoo qabatu sana yeroo ammallee nagaasoon dhiitee keessa deemu jechuudha yeroo sana keessa amma maal nu barsiisanii waa'ee dhaabbilee Oromoo dhaabbilee farra nagayaatii fi uumama dhaabbilee kanarraa ka'anii dhaabni argitee jechuun maqaa Oromootiin dursee istiraakcharii dhaabaa qabaatee uummata Oromootiif dhaabate adda bilisummaa Oromoo akka ta'e kana nutti himanii itti aansee argitee dhaabbilee farra nagayaatii fi dhaabbilee argitee jechuun dimokiraatawoo ta'an mata dureedhaan kana nu dhiyeessanii achi jalatti immoo dhaabni argitee adda bilisummaa Oromoo rakkoo inni namarraan ga'e jedhanii wanta garagaraa dhiyeessan jechuudha. Wanta garagaraa kaasetti biyya keessatti ilaalchisaa turan. Isa kan baddannoo fa'i. Isa kan baddannoo fa'a sana. Eeyyee kan baddannoo fa'a sana isa fidan. Amma kaasettii kana nuu banan jechuudha. Kaasettiin kun adda bilisummaa Oromoo nama qalaa haala akkanaa dalagaa jedhanii. Isa kana nuuf fidan jechuudha. Nurraa cufaa jenne. Nuhin ijoollee miti. Amma kaasettii isiin siyaasaa keessan ittiin uummata fudhachiisu, adda bilisummaa Oromoo uummata jibbisiisu isiin ofii hojjettanii ragaan adda addaa isinitti jiru akka ofii hojjettan fisaa isin keessaa bahee waa'ee dhimma kanaa haasaa jira. Namoonni yeroo sana bahanii reediyoo irratti dhiyeennuma san dubbataa turantu ture kanneen itti kaafnee akka ragaan isin waan kana hojjettan jiru namoota isin keessaa bantu isinitti ragaa ba'a nuhin immoo kana dhageeffachuun barbaadu nurraa cufaa jenne walgayii keessan cufnee deemnaa jedha. Barbaaddan cufaa barbaaddan dhiisaa nuti kaasettii kana hin laallu nurraa dhaabaa jenne osoo mirga qabaattanii nama tokkotu bira ta'a namni. Tigree tokkotu achi ta'a. Taa'ee ilaala. Osoo isin mirga qabaattanii caffee biyyaa guutuu irraa dhuftanii asitti kan nu dubbisaa jirtan namni kun maal isin biraa dalagaa jedhee. Oromiyaan soomsina jettanii, bilisoomina jettanii, dheengadduma hancaar qubbaa qorichaa nama meeqatu buqqa'ee lafti gaarri jigee uummanni lafarraa ka'e har'a namni beela'e nama hagamtu biyya sana keessa jira. Yoo magaalaa kanatti gadi baate uummata Oromootiin gaallaa jechaa jiranii bilisummaan isin bilisoomsitan kanaa jenne. Akka jirtutti rakkoo jirtu kana hubannee waliin qabsoo goonaa jettan fudhatama qabanii fudhanna. San ta'uu baannaan ammoo addi bilisummaa Oromoo kan akkasiiti nummoo biyya akkas tolchine Oromiyaa akkas bilisoomsine jechaa wanta jedhamu kan gurra kennan dhageenyu kan uummata Oromoo. Lafarraa buqqisaa jiran kan naannoo gara garaatitti sabaaf sablammoota uummata Oromoo irratti ka'ee itti dhukaasu, ajjeesu, lafarraa buqqisu, laalaa jirtan nuti kana dhaga'uun barbaannu hin feenu jenne. Amma
maaji maanuun jette nuhinii wanta godhaanuun jedhan godhaa jirra. Sagantaa keenna keessa jira. Wanta sagantaa keenna keessa jiru isinitti argisiisa. Kanaaf yoo dhiisaa jettan ni dhiifnaa hin dhiisanii kaasetti nurraa dhiisanii okkee waan biraa kaasa'uu barbaaddan haasaa jenneeni sagantaa isaanii guyyaa itti qabatan osoo hin fixin nurraa xumuranii haala sanaan argitee mana hidhaasirraa baanee jechi. Egaa kana achi wanti argitee keessa deebitee nagaafachuu barbaaddoo jiraate kanuma. Yeroo qabamtan sana waraanni ati keessa turte waraana zoonii kamiiti? Karaa Sumaaliyaa irraan waraana zoonii kibba bahaadha. Akka itti yaamamu kibba bahaadha. Waraana zoonii kibba bahaadha jechuudha. Kibba bahaadha. Amma gaa waggaa meeqa booda mana hidhaatii baate? Waggaa sadiin booda. Otuma mana hidhaa keessa jirtu harki keessarraa cite? Eeyyee asuma mana hidhaa jiru egaa haala ammas ibsi kanaan yaa'ee ka dhumate kan hafe hagaaf immoo narraa muran jechuudha karaa reed kiroosiin akka aalli sun. Mee ilaaluun hin danda'amaa? Yes ilaaluun dandeette kunoo kan akkitti cite akkana. Achitti sirraa muran jechuudha? Eeyyee. Waggaa tokkoof fa'i booda? Eeyyee bakki immoo argitee jechuun kan dura dhaame kana. Argitaa? Eeyyee. Erga achi rukutamtee booda inni sun lammata irratti gadi saqanii si rukutan? Eeyyee. Achi maaltu ta'e egaa erga mana hidhaatii baate akkamitti biyyaa bahuu dandeesse? Mana hidhaatii yoo ta'u. Hagamiif turte? Mana hidhaatii yoo bahu amma gara Finfinnee dhufee Finfinnee yoo geenu mana hidhaatii yeroo baanu hundinuu yeroo tokko waliin baanee gara Finfinnee dhufne jechuudha. Gara nama jaatamaa taane Finfinnee dhufne nama gamurtaa'ee gara gandaa goree nuti Finfinnee dhufne. Finfinnee Awwaaree yoo dhufnu osoo nu achi jirru gaafni baanu gaafa sagaliiti. Guyyaa 11 osoo waraqaa reed kiroosiin isinii kennina waraqaa suuraa qabu isinii kennina jettee nuyi achuma jirru rakkoo wayii uumamee kan argite jechuun Finfinneetti rakkoo wayii dhalatti guyyaa 11tti. Amma warra achii bahetu waan kana uume jedhanii nu qabuudhaaf amma nu barbaadutti ka'an jechuudha. Amma achi miliqee mucaa tokkotti ture achi yuunivarsiitii. Addis Ababaa keessa 6 kiiloo barataa. Amma mucaan kun na qarqaaree mucaa kana namatu waliin fidee wal nu barsiise. Mucaan kun achii fuudhee wanni na fidee xaanaa gabayaa na fidee achitti hoteela naa qabee. Mucaan achitti na deddeebi'ee na hubataa ture ani gara guyyaa 21 achuma ture achuma dhokkadhee sanaan booda otobusii qabadhee gara baalee gadi bu'ee. Amma yoo achi gadi bu'u maal godhu barbaade ani amma yoo asiin gaddabre rakkoon irraan ga'u waan malaniif mee warra godinaa kana dubbisee gaddabra jedhee yoo dubbisu waliin hojjedhu naan jedhama. Mootummaa keessa? Eeyyee mootummaa keessa waliin hojjedhu naan jedhama. Lakkii an argitee kaayoo kanaa hin qabu an argitee jechuun siyaasaatti deddeebi'uun fedhu ani jiraachuun fedha. Waraqaa naa kennaa jedheen argitee jechuun ani asumatti gooba jiraachuu barbaada waraqaa naa kennaa jedheen. Amma waraqaa naa barreessanii waraqaa fudhadhee anama maal godhuuf dhal'iseetu waanuma kanaan haguugee taruu barbaada jechuudha. Amma akka tasaa jaalli kiyya Magarsaa Waaqoo bara 1997 waraanatti ajajaa jajjabeeti. Innis waraanatti dhaamee miilli isaa cabee. Haga 1997 dhuma isaatitti argitee tajaajilaanii ture. Maayii gara Sumaaliyaa akka ta'een namatti kennee ergee karaatti gatanii bineensi illee nyaachuuf illee yeroo hedduu naannessaa ture gara baatisa qophaasaa ture eegasii uummanni keenya kan dheeda godaanu argee fuudhee diinatti kenna. Isa santu hidhaarraa bahe. Sheenaanatti ta'e immoo gaafa sana qabadhee deemuniini. Osoo danda'u
حال ندركه درك او درانت كنني ارغنا ما وجين جج اما يساول ارغنه يساول ارغنان اما غافت انا اني فياق غاف ام مولت بقول انيت ميله ساج ابيني وقلا انا مو حرك نراكته امولت ابن ولت بوني روبت ارغنه اكرا اني تغنتانكي غرا جبوتي تي زي من نرسله يوتنا اكيد تغنتي تديرو أما إساول أرجنان والنيكي يجيجيري أما إنني يروبا إيه لفهنديه كراء أرجتي يجيجون بيا والني بوقنا أني يروه الدوم مستنوك أبا كراء الددان لن بيا كيسا اللي بيويكا أما إساليك أبا إيه بيا كيسا والين بو مرتي فنه أما متوقع فنفنه تفاكيس أخبافة لنك أبا متوقع سنة أنليك أبا إيه للي متوقع برا بافنه amma chikane wanni ufne je chuda shasha manne ufne shasha manne ra kara danga somalia fi kenya fi ethiopia wal kunna mukana achi border katamuru abdemne amma otobisin anira ture jira otobisi kara sana otobisi indeme mbe ko anil lahon akasre kara sana ada otobisin esanna mabusa kampi warana ke esanna mabusa imbekne ammanu akake netti ragorre kampi warana ragorre bordara kara milan nagga den chuntira achin cheena jenne yodeu kampi fide kesat kampi warana motumba ethiopia kampi warana kesat amma kampi kesat yonu busu amma namni amal addada walirqaba inni ofsanqa wakati argite dafe butama amma inni rifate halli kun argite jechuuni baka wanniti nu deebisani kajedu akkamale argite jechuuni riteta amma disani sosoini asma daabat miila si argani jede anjaketti cina harkina rendirre kan anjaketti furaka akkasani nu argine jechu amma qabani naggaado tarranu ambisani nawa makina rabu hundarranu ambisani isin esa ustani isin nawa biyaba hudemu nama naggaade karakana demu fakkatani nanjeda malu rafet ani jere nar gete chun nam na no shani nan no romyan tu pam e nan no furi e parenu den nan no furi rakane nan no shani kun den den kara kana den na naga te dare e gurguranna wanu rafet amal amma sa dera wal fal mini wan kana rat besha ke tun sakatta jita katta tani jere besha ke har kal len kabat den detan malidi akumana ma fayya qabu namu mar gete chu mirga qabutti fal me jettu besha qabatu sodatani amma namichi wayi amma ma nanje deenni ani bas namichi kanarra besha fuude afufa warabbi sigode tainanje wangoto amma namichi arra besha fuudini annamichi sibira ofa atin sosso inni tumadabatu jara ammo dil walingoda akan ma wallol adil walingoda ataliku singal udabatu jide abadan nanje yo annamichi wira fuude namichi acci gees namichi haasof sisa ceefurra harka ka baafa de acci gees namichi tidebe ani saaf namichi addaan eega jara kaani wajji wal falmirre jirra namichi moona muufurra meesha gurmuwarra kaatee tuma bomba banee muufurra dhaabatu jechu gurbaayyo meesha fuude mmo waan sana hunda argite walillaaqe garri baanu hinjiru umuu kenna jechu amma akka godhu godhee nama sheekaa wayitu achi taa'ee nama wajjin haasa'a amma namichi kana yaane maallurraa fedhanii jarri kunii jedheen argite jechuun poolisoonni naannoo kanaa nuhiini naannoo afurirraa dhufne warra naannoo shaniiti akka ummanni wal keessa deemee argite jechuun nagaan hin galle kan godhaa jiru jara kana jara kana nurraa qabdee hoo jedheen waan kan keessillee sii kennaa nurraa qabdi jedheen amma namticha boro inni birrii jaatamaan kenneefi amma birrii dhibba sadiin waa kennanii jedhani birrii dhibba sadii isaanii hin kenneefi kophee firraan baafne akkasumatti bishaan ittiin gama baane maallaqa fudhatanii isin dabarsan fudhatanii nu dabarsan gara sa'a lamaa nu dhaabanii be amma gama ceene yoo akkana nuti gama ceene laga gama baanu keeniyaatti nu baanu xaasaa waraana mootummaa itoophiyaa kana dhoysaadhaan gara keeniyaatti qaceesisanii gurguratantu jira namni wayii xaasaa kana fe'e harreedhaan harree duuban kun ogaarii harkitu sana waagottottee deemtutu jira isii qabate duubannutti dhaabeenu jalateeu
poolisiin keenya ammoo daangaarra tasattaa olii gaddeen. Nuu kana waliin deemu poolisiin keenya kati walumaan nu qabde. Poolisiin keenya maal nuun jedhe qoshaasha wanni ganda keessanii garbeejii ganda keessanii bakka itti ganda dhabdan fiddanii biyya keenya keessatti gatuufan fiddanii naan jedhe. Asitti kana nagaddanii siin kana gurgurtanii. Seenaa nuun jedhe poolisii nama mana wanni keessa makiinaa keessa. Fuudhee makiinaa keessa ol nu galchee eessa nu geessan lafti daangaadhaa bakka Sumaaliyaa fi Keeniyaan itti addaan deemu boordara argitee jechuun lafa qullaa Barmuudaa kana homaa hin jirre achi nu geesse. Achi nu geessitee fidaa beessee nuun jette. Waan tole immoo wanniin Keeniyaa kuni waanuma wanni isaaniif gaafatti malee waan hundee kaayuu jibbansaaf wanni nama gootu eessuun qabu. Amma waliin diil goone inni baay'ee argite jechuun harka cinqamee hin beeku haala kana argite jechuun mootummaan Keeniyaa kunillee nama qabee nama gadhiisaa haalli akkanaa kunillee argite jechuun hin gallee fi amma isa qabbaneessee jarallee waan isaan barbaadan itti kennee birrii Itoophiyaa birrii afurtama kenninee fi sharafa hin qabnu jechuudha. Poolisoota Keeniyaaf. Birrii Itoophiyaa kenninee fi Keeniyaa hin qabnu. Amma waan jenneen asitti isin buufnaadha. Filiis asin nuun buusina. Magaala makeessatti nu deebisa magaalaan nu buusaniin. Amma isaanummaan akkuma tiraanispoorteeshinii taan hin baqannaa tun immoo fuddee achitti nu buuste. Buuste amma yoo silaa nama beekutu jira. Nama san barbaadu hin jiru namni shi. Amma isa barbaaduuf nama isa beeku barbaaduu qaba kan magaalaa sanatti argite duraan bee. Amma san yoo barbaadu hin jiru Nairobii jiraanaan jedha. Telefoona isaa qabdu hin qabu. Haala sanaan amma nama isa beeku ka biraa akkasuma daangaa Sumaaliyaa yoo ce'e malee argatu hin dandeenye isa achi dhiisee hoteela qabannee gurbaa achi gatee magarsaa achi dhiisee boordara ce'ee gamatti nama sana argadhama. Nama sana argadhee telefoona nama silaa barbaadu sana irraa fudhee amma yoo bilbilu isaan wal agarree namni kun nama achitti hojjetu inni immoo fuudhee. Dhaaba wajji wal quunnamsiisee amma yoo qoratan lulachiin nama dirree deemuu hin dandeenye ta'uu keenya ragaani. Dhaaba jechuun egaa dhaaba dabalisummaa Oromoo. Eeyyee. Amma akka gara Naayiroobiitti dhufnu haala nu mijjeessanii akkasitti kaanee gara Naayiroobii dhufnee jechuudha. Naayiroobii dhufnee Naayiroobiitti argitee ani akkuma dhufneen hujii Naayiroobii keessatti argitee jechuun dirqama fudhadhee ammallee achitti hojii. Ammas ati dhaabatti deebitee dhaabaaf hojii hojjechuu jalqabde. Hojii hojjechuu jalqabe amma argitee Naayiroobii keessatti hojii siyaasaa haala argitee jechuun daballoota leenjisuu, uummata ijaaruu, jaarmaa qindeessuu, waldayoota adda addaa argitee jechuun to'achuu. Haala kanaan argitee jechuun Naayiroobii keessa UNHCR jala galmoofnee haaluma sanaan argitee jechuun achuma jalatti mataa qabannee haala argitee adda addaatiin Naayiroobii sana keessa akkasitti turree jechuudha. Naayiroobii keessa egaa bahuu hin dandeettu eega takka seente nama mana hidhaa seenee waraqaan biraa hin jiru waraqaan argitee UNHCR namaa kennitu achuma keessa taa'uu si ayyamtu malee gara biraa deemuu si hin ayyamtu tiraanispoortii gootee gara biraa taruudhaaf hin danda'amu. Haala sanaan Naayiroobii turee Naayiroobii irraa aga gaafa as dhufuutti Naayiroobii keessatti hojii dhaabaa adda addaa hojjechaa haala jiruu argitee jechuun baqataa sana argitee qunnamaa achi keessa turee achirraa gara na as dhufuu danda'e jechuudha as keessa. Meega gara xumuraatti fidaatti jirra utuu gara xumuraatti hin fidin dura bara mooraan shaawwee cabu ati eessa turte? Ani bara sana dalloman ture. Achuma turte? Eeyyee. Meesha dudduubatti deebistee nu yaadachiistaa maal akka ture akkamitti akka cabe? Mooraan shaawwi waraanni hin cabsine kaampiin shaawwi. Waraanni dargii mootummaan bannaan gaduma dhiisee deemee jechuudha. Gadi dhiisee deemee. Hidhamtoota baay'ee ture. Namni achi ture hidhamtoonni achi jiru hin jiru. Namni argitee jechuun kan jiru hidhamaan bakka sanatti hidhamaan beeku.
waraana keessa kan ture argitee jechuun warri milishaa mootummaa gadhiisee deemee kaampiin immoo banaa ture kaampii sana argitee jechuun waraanni adda bilisummaa oromoo illee seennee wayyaanee dhuftee seentee wayyaaneen immoo bakka sana qabattee irra turte wayyaanee mootummaa keessa turtetu akka namni bakka sana hin seenne nama dhoorkaa ture uummanni immoo meeshaa bayee saamee waa hundumaa buqqisee barbadeesse jechuudha uummanni sababa argite jechuun bakka sanatti kaampiin kun ijaaramuu fi jibbansaa duraan mootummaa irraa qabu haajaa argitee adda addaa meeshaa argitee lolaa kanallee waan barbaaduuf namni itti bahee akka barbaadee guurate keessaa deeme jechuudha. Haalli argitee jechuun kaampiin sun itti cabse lolaanii miti. Lolaan mini jechuudha. Wayyaanillee lolaan hin cabsine nulleen lolaan hin cabsine dargiin immoo bannaan humni waraanaa achi ture gara wanneetti gara Keeniyaatti. Baay'ee jechuudha akkam beekutti. Hayyee egaa amma egaa jireenya kana hunda booda rukutamtee harki keessirraa citee qabsoo ganama itti manaa baate galmaan ga'uudhaaf ammas Keeniyaa dhufte hin teenye dhaabatti dabalamtee hojii dhaabaa hojjechuutti kaate dheeressa qabsoon yeroo sana jalqabde ammallee karaarra jirti galma hin geenye atimmoo. Biyya Keeniyaa Ameerikaa keessa jiraatta yeroo ammaa kana mee dhaamsa maalii qabdaa ati qabsoo bilisummaa oromootiif taasifamu keessattis haa ta'uu bilisummaa oromootiif dhaabbilee falman hundumaafiyyuu akka nama qabsa'aa ture tokkootti akka nama qabsoo bilisummaa oromootiif ofiisaa of wareegee qaamasaa wareegee. Hojjetaa ture tokkootti dhaamsa maalii qabda maaltu hanqate maaltu guute maaltu ta'uu qaba mee maal jettati? Tole galatoomi abdii ani kanarratti kanan qabu gara dhaamsaatti osoo hin seenne haalli argitee jechuun qabsoo oromoo addi bilisummaa oromoo argitee akkuma hangafa jechuun ilma hangafaa tokko yeroo dura namaa dhalatu maatiin tokko garmalee jaalataa waa hundumaanuyyuu argitee jechuun akka kufullee akka argitee uma tokkollee ta'u hin fedhu yeroo dheeraafillee argitee jechuun haala akkasiitiin uummanni oromoollee qabanee duukaa deemaa ture argitee jechuun qabsoo kanallee cinaa dhaabatee duukaa hiriiree qabsoo kana isaa ture egaa warraaqsi dheerachuun. Waa hedduu uuma argitee warraaqsi tokko bu'aa cehii qabaa bu'aa cehiin isaa suni uummata hin daddaaksaa jechuudha warraaqsi argitee warri warraaqsa geggeessullee yaadarratti wal mormaa jechuudha yaadni argitee wal mormu suni waan gara garaa uuma akkuma qara jedhee argitee akka ilma hangafaa yoo ta'e. Deebi'ee immoo namni gara garaa jaarmai gara garaa dhalatuun uumamuun kuni. Uummata oromoo dinqisiisuu hin qabu an akka kiyyatti argitee jechuun akka itti ilaalutti an akka nama tokkootti abdiin kutanne qabsoo oromoo yoomillee ammallee argitee qaaman biyyarraa fagaadhe malee bakka argitee jechuun yaanni kiyya kaleessa ture sana caalaatti ammallee qabsoo oromootiif argitee jechuun uummata oromoo waan jalqabe sana bakkaan ga'u fedha kiyyaa jechuudha. Uummanni oromoo immoo haala warraaqsaa. Rakkoo uumamee kana irraa wanni jechuun isarra hin jiru abdii kutachuun isarra hin jiru jaarmayii bakka sadiitti afuritti bahe kunis isa dinqisiisuu hin qabu. Uummanni Oromoo namni mooraa tokko keessatti yookaan mana tokko keessatti konsentireet ta'ee achuma keessa taa'ee achumatti yaada wal dhibaa jiraachuu yoo hin dandeenye furmaata wiillee fiduu yoo hin dandeenye kaayoo tokko qabatee. Ammoo tooftaa fi tarsimoo garaagaraa qabatee diina isaa irratti galiin isaa tokko waan ta'eef karaa fedheen bobba'uu ni danda'a. Yaada jiru qabaa jechuudha. Kana yoo godhame diina irratti argitee waa darbuu malee diinatti argitee jechuun duuluu malee walitti duuluu dhiisuun dirqama ta'a jechuudha kana keessatti. Yoo kana godhe uummanni Oromoo tokkoomuu danda'a qabsoonis fiixa bahuu dandeetti jechuudha. Amalli immoo uummanni gabroome qabu amaluma amma uummata oromoo keessatti mul'ataa jiru kana jechuudha. Maaliif yoo warraaqsi dheerate warraaqsi fiixa bahuu dadhabe
والقمچون والعالچون سببا هوغن اكستئ سببا ارغتي ميسين سوجي دلقمسا باچو ابي سببا هوغن ابلو فرا اكنا فيلاتيف وان جدوتو باي اتاجچو كوني اسما سنتو تااجيرا اسا تااجيرو سنمو نو اجايب سيسو هينقبو انك كانا اك اجايبات تلالو جچو وري بيجتو كوكيس جراتي فكينا بيجم كيس جيرو كوني جارما لاقوا جارماي كوني جارما ديمقراطي في جارما ارغتي ريبابليكان جدمت جراجت جارماي كولما بيجتو كورتي خايو تكتيكم اجنا توكوكم اكاتا تدلغوت غراغرو ماقاو يرو وركو لولو وركو نيقبني ساجج امن اورمولن كراني تي ميرغ برمادتو دندو هدو يو توكو كرانا غام برباندج توكو كرا فان قويتن اندندما كرما فدين بربادو يسرجر كوني كران نمباسو يو كرا توكو انت ايمالي جچون ان برباد كانا يو اكاسيت ناو بتن بريدا جچو بربادا جچو اتانيمو حالق افسو اكا ارغتي جچون ادونيام كون ججيرمتي حال ارغتي جچون بيجكيتا ججيرما ديموني حالي قبصو كينالن غدير اددا اغرتي سو قبا كرا همنا نما اددا كبراتي فيدمو قبا امن اورمو ايتام ميرغ الانما كان دوراني قالا اتهاماتا دوك كرا ملاتين بيجرا بوكيسو سابوتا اتكاكاسو لا فايسا ارغتي فدچو ابان بربادي مقات بافته على باير قابه تي يجچون ويا ويا مول اتاج راجت سبون لتيكون امه اورومو سوداتني يروهم دمايو امه اورومو رت موتما كان بيد عافتني كرا ادددات نكم ارغاج الركنه لولا غرغرا بنني امه اورومو ارغتي لفرا ديبو يفات مول اتاج راجت كان امه اورومو اتدمقو قبا اتدمقه قفصو صابره عافته توكومي كوتان امانتان يا دان والقود ديس كرا اتيني مرغسا ارغمو دندو كميو جارما اوسون دانغيس اوسو غيتا ولين ارغتي ولين قوقودين ولچنايو دابات بييكون ارغتي كايو اومنكم برباد غليس لا ارغتي جچو قفسون برباد ارغمو كدندو حالا سناني جچو قالدانسو قالدانسو نيمو راكو راكون وريغما اما يرو اما امتك ين متا متا من منتي يرغها جرت هنچال فكنا في المان اورومو حاله بيكيس ترغو جبني كرا بي ادد يرو ديمن كان ارغا جرو غلانتي ومنغرا من هداتي ومنغرا درارا ادد ارغني وني بانيف سو توكلن سو ملكاين كلن سرتي وفنغرا كومني بكا غرا غراتي فجاءي بشانتي اومي من هداتي غورمي اوسو همان وجهتين دررامكوني وريغما سالطا خفله وريغما تقاتو كوباسه ميرغسا غومفچو دندا بيسارت اباتا اودندا ارغتي وريغمي ففجاءان بشانين بقتمان ميدما من هداتين اوسو هما ارغتي نوجهتين شاكيدن هدمان چالا ارغتي سنينا اوجهتو كرا كمينو جلابو هندندا وريغمي كرا هندانو يو اومني غبرومتوكو بي اولانو جيبا موتومانكون كرا بي اولان لي اكنمني كين هنجران رت دلاغا بقطوما نكنجران رت دلاغا كرا هندايو اومني كين اتدمقه غرا فورماتا سا ارغتو تركامتي يسرى ايغمو قداتي غورانو قباتي اوسو هي سوداتين دينر ترغتي فولفته ميرغسا ارغتو دندا كجيرو قبا ارس ايغا غودا غلاتومي سينا جرينيا كيتي غرددو باتي ديبيتي وان كيس دبرتي باي نو يادتشيستي منكينيا سينا كيراتي وان باي برت جنني امنا امو غرت تمرارتس وانت فرماتا تاوس مو لفنو كيس
guddaa galatoomii sagantaa biraatiin tarii yeroo biraas walitti deebine wal arginaa bal'inaan hinaasofna ta'a baay'ee guddaa galatoomii gama kootiin nagaatti. Galatoomii fayyaa ta'e asillee nagaatti. Jirubiye orma mukachita namorma akamin obse turai wakayo mudda furai.